Tufuni asham akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televiizyinii FIB. Qophiin ispoortii FIB keenya guyyaa irraa jalqabeeti kan jiru. Akkuma baratame qophii ispoortii FIB keenya irraatiin dhimmoota ispoortii biyya keessaaf biyya alaa argannee xiyyeeffannoo barbaadan irratti bal'inaan kaasnee waliin ilaalaa kan waliin turuudha. Istuudiyoo keessa kan si waliin turu ani jireenyaa dinqisaa fi ashannaa fi darajjee. Ogeeyyii kaameraa keenya roobsan Dajanee fi Oliyaad Badhaasaa waliin ta'uun turtii taasisna. Hamma xumura qophii keenyaatti nu waliin turaasanii jenna. Ispoortiin FIB turtii taasisnu keessatti biyya keessaa dhimma waa'ee filannoo pirezidantummaa Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa wajjin wal qabate kaleessa galma ECA'tti obbo Isaayyaas Jiraan yeroo lammaffaaf pirezidantii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa ta'uun filatamaniiti kan jiran. Malaakuu Fantaa fi Tokkicha Alamaayyoo hin milkoofne. Waa'ee dhimma kana bal'inaan kaasnee kan haasofnu ta'a. Gara Laatiyoo baanu Piriimiyer Liigiin Ingiliz torban arfaffaatiin taphoonni torban kanaan taasifaman jiru. Arsenaal injifannootiin tufee kan jiru. Taphoota arfan jalqabaa injifachuunis reekoordii haaraa galmeesseeti kan jiru. Maanchestar Siitiin boodarraa ka'uun Kiristaal Paalaasiin injifateeti kan jiru. Maanchestar Yuunaayitid dirreen ofiin ala gara Seent Meeriitti imaluun Saawuzhaamtaniin injifateeti kan jiru. Cheelsiin injifannoo gonfateeti kan jiru. Rahiim Sterling galchiiwwan lama lakkoofseeti kan jiru. Gara Laaliigaa yeroo deemnu Baarseloonaa fi Real Maadriid injifannootiin itti fufaniiti kan jiran. Dhimmoota kana waliin kan ilaalaa turu ta'a. Hamma xumura qophii keenyaatti waliin tura. Ashuu kam dhimmoota keenyaatti haasofnu Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa kaleessa filannoo pirezidantummaa haaraa waggoottan afran dhufaniif kodii hojii raawwachiisuu dabalatee jechaadha. Kaleessa foomiiti kan jiru obbo Isaayyaas Jiraan kaleessa garaagarummaa bal'aatiin injifataniiti kan jiran jechuun danda'ama. Liigii Faransaayii itti fakkaate iyyuuti Paaris Saint-Germain garaagarummaa bal'aatiin liigota qabxii isaanii ilaaltu sagalee 94 argatanii kan jiran sagalee possible 138 keessa sagalee 94 argachuun darbaniiti kan jiran. Tokkicha Alamaayyoo filannootiin dura tilmaamni bal'aa isaaniif kennamaati kan ture pirezidantummaaf darbu jedhamee wantoonni dhiifamaa turan baay'ee isaanii wantoota miidiyaaf mijanne turanii sagalee 17 argachuun sadarkaa sadaffaa qabateeti kan jiru. Malaakuu Fantaa Federeeshinii Kubbaa Miilaa mootummaa naannoo Amaaraarraati bakka bu'uun kan dorgoman sagalee 27 argachuun sadarkaa lamaffaa qabachuun kufaniiti kan jiran. Amma ilaaltu garaagarummaa isaan gidduu jiru almost garaagarummaa sagalee 67 maal baay'ina harka lamaan caalamee jechaadha. Harka lama baay'ina walitti harka sagalee 70 yeroo gaan shaampiyoonummaa isaanii mirkaneeffatanii ture. Sagalee 70 yeroo gaan almost lakkaa'amee xumuramuu qaba maandaatoorii magatii ta'eef malee sagalee 70 yeroo gaan mirkaneeffatanii kan turan. Sana booda sagalee dabalataa 24 argatan jechuudha. Irra deddeebiitiin yeroo maqaan waamamaa ture inni kunis obbo Isaayyaas akka jechaa ture namoonni achitti argamanii kaasaa turaniiru. Guutummaan guututti injifannootiin golaban jechuun ni danda'ama. Garaagarummaan isaan gidduu jiru dachaa sadii yoo jenne hamma dachaa sadiitti walitti kanatti fakkaata. Kan lama isaanii walitti hidhamee kan obbo Isaayyaas Jiraan lama sana booda dachaa isaatiin dabalame walitti hidhamee dachaa isaatiin dabalame hin ga'u. Sababni isaa parsantii 68dha. Harka filatamuu qabu keessaatti kan fudhatan 94 harka 38 keessaa 94 qabatan jechuun walumaa galatti parsantii 68 parsantii 68 qabatan jechuun harka walakkaan walitti hidhameeyyuu parsantii 50 qabu ta'ee lamaan kun walitti hidhamee parsantii 50 yoo guuta ta'e walakkaa isaanii jechuun dandeessa. Amma garuu walitti hidhameeyyuu parsantii 18 waan caaluun fakkaatu. Kan isaanii lamaan kan filannoo sanaan milkoofne kan Malaakuu Fantaa fi Tokkicha Alamaayyoo walitti hidhamee dhibbeentaa 32 ture sagaleen isaanii. Lakkoofsaan immoo ilaalte inni kun sagalee 27 argate inni kun sagalee 17 kan argate walumaa galatti sagalee yoo gurbaadheef sagalee 44 otoo lamaan baay'atee ilaale sagalee 88. Kanaafan siin jedhe lamaan baay'atee kan isaan argachuu danda'an parsantii ta'e isaan caalaniitidha. Ammayyuu sagalee 88 parsantii meeqaan sagalee 6tiin caalu jechuudha. Guutummaan guututti kana jechuun harka lamaan walitti hidhameeyyuu harka lamaan baay'atee carraan injifachuuf qaban olaanaa ture jechuun ni danda'ama. Sababni isaa akka filatamaniif kan ta'an tokko hojii isaan kanaan dura hojjechaa turan kanaan dura sirra deddeebiitiin kaasaa tureera. Tokko kubbaa miilaa wajjin walitti dhufeenya qabaachuu isaanii qofa osoo hin taane hojiiwwan isaan gara pirezidaantiitti erga dhufaniin as hojiin isaan hojjechaa turan agarsiisaa turan hojii nama boonsu ture hojii itti nama gammachiisu ture. Federeeshiniin Kubbaa Miilaa Itoophiyaa erga isaan gara isaaniitti dhufanii aksiyoona kilabootaaf dabarsanii kennaniiru. Kilaboonni ofii isaaniitiin akka of bulchaniif rakkoochi jiru kana ofii isaanii waliin ta'anii akka fudhataniif sababni isaa kilabni tokko kilaba tokko irratti shira inni hojjetu hin jiraatu. Sababni isaa bor waan isa qaqqabuutiif karaa
qabatamaa ta'eetiin karaa gaarii ta'eetiin kan isaan wal bulchuu danda'an jedhameeti nama namu aksiyonaatti yeroo dabarfamee kennamu waldaa kanatti. Kanaaf immoo inni jalqaba shoora olaanaa kan taphatan obbo Isaayyaas Jiraadha jennee kaasuun ni danda'ama. Inumaayyuu hojii gaggeessitoonni isa waliin turan kun ta'uu hin qabu jedhanii yeroo isaan yaada kennaa turanitti guutummaan guututti lakki kun ta'uu qaba jedhanii falmii guddaa gaggeessanii turan kan dabarsanii kennan. Akkasumallee gariin biyyaalessa Itoophiyaa hubatuu abaateetiin waggoota 8 booda deebi'ee kan hirmaannaa Afrikaa waancaa Afrikaa irratti hirmaatuuf gahee olaanaa taphataniitu kan isaan jiran. Gara Chaanitti irra imaluuf daqiiqaawwan 90 qofaadha kan hafaa ture jiru. Ijiptiitiin injifateera. Inumaayyuu yeroo dura injifannoof akka injifatan hin beekamiin dura yeroo duula filadhaa gaggeessan jechuun ni danda'ama. Yoo ani itti fufa ta'ee leenjisaan hubatuu abaate akka hojii itti fufu yaada kaasanii ture. Kan isaan erga injifatanii boodas wanti isaan kaasan kanuma hubatuu abaate waliin waliigaltee haaraan dhiyeessinaaf waan jedhudha. Maaliif milkaa'inoota leenjisaa kana waliin gareen biyyaalessaa Itoophiyaa gonfate kaasee ilaalte leenjisaan kun kontiraan isaa yeroo dhumu hojiirra gaggeessu jechuun hamma ammaattis adeemsota jiran progressiively gareen biyyaalessaa Itoophiyaa akkaataan itti imalaa jiru ilaaltu akkuma kaasuuf yaaltaasiin dorgommii Chaayinaa irrattis daqiiqaa 90 qofaa tafee gara marsaatti aanu darbuuf dorgommii waancaa Afrikaa bara 2023 isa itti aanuuf jechaadha. Gareen biyyaalessaa Itoophiyaa ramaddii isaa keessa sadarkaa tokkoffaarra ta'eeti kan jiru. Ramaddiiwwan Ijiptii fi Giinii underdogidha yoo ilaalte ammachiti gareen biyyaalessaa Giinii jira gareen biyyaalessaa Misir jira. Maalaawiin bara darbee dorgommii waancaa bara darbee irratti gahumsa olaanaa agarsiisee ture. Inumaayyuu Ivory Coast faatiin ammam akka cinqaa ture dhiphisaa ture argame ture. Kana baay'isaa kaasaa ture sagantaa keenya kanaan dura irratti ilaalte garuu hojiiwwan waggoottan arfan darban keessatti pirezidentii ta'uun obbo Isaayyaas Jiraan kubbaa miilaa Itoophiyaa keessatti hojjetan akka laayyootti waan taa'amu jiru. Inumaayyuu ofii isaanii yoo ani itti fufee pirezidentii kubbaa miilaa federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaa ta'as ta'e namni biraas itti fufa yoo ta'e jedhanii gama bifa fakkaatuun waggoottan arfan darban keessatti maaltu hojjetame maaltu hojjetamu ta'uu qabu ta'uu hojjetamee nafe waan jedhamu akka muujulii wayiitti wanta fuula 78 qabu barreeffama akka kitaabaatti qopheessaniiti kan turan hanqinoota jiranii fi ciminoota immoo itti fufuu qabu jedhamanii kan kaasan jechaadha. Tarii otoo ofiisaanii darbuu baatanii illee ta'e nama pirezidentii federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaa itti aanu ta'uufis yaadicha dhiyeessuuf turan. Kutannoon isaanii baay'ee ajaa'iba. Maaliif homaa yoo ilaalte filannootiin dura waan ta'aa ture yoo ilaalte baay'ee isaanii kanaan dura siyaasa fakkaatan yoo ilaaltu akka karaa hin malleen darbuuf karaa hin mallee pirezidentii ta'anii filamuuf wanta godhamaa ture yoo ilaalte wal muddaa ture yoo ilaaltu baay'ee gaaffistooma isaanis kana kaasanii dubbatanii kan turan garuu ani filannoo kanaatiin filamee darbuun koo waan itti amanan godhan malee wanta obses ta'ee waan biraatiin harka wayyaa jalaatiin wanta dhiyaatee fi maal hin godhu. Isaanimti yuun eegne ture natti fakkaata sagalee kana yeroon ilaalu baay'ee akka bakka waan eegan hin fakkaatan ture sagaleen kun isaaniif akka waan haaraa ta'eettidha kan isaan eegaa turan caalmaa amma kanaa fudhatanii injifatu jedhanii tilmaaman ture sababni isaa kanaan dura wantoota ta'uu hin qabne yookiin immoo warri kaan waan isaan hojjechaa turan miidiyaaf gaarii akka hin taanetti hojiin isaan hojjechaa turan baay'ee nama gaddisiisa ture haa ta'u garuu kanumaatiin dhiphuu kana keessa darbanii rakkina kana keessa darbanii sadarkaa amma kanaatiin caalmaa amma kanaatiin injifachuun isaanii tokko ofitti amanummaan isaan qaban irree akka isaaniif dabalu isaan taasisa hojii isaanii kanarratti hojiin isaanii fudhatama argateera amanamummaa uummata irraati yookiin immoo filattoota kanarraati amanamummaa akka argatanitti of ilaalanii itti gaafatamummaan isaanitti kenname kun haala gaariitiin bahuu akka danda'aniif tokko itti gaafatamummaa kanarratti iftoominaatiin ofitti amanummaatiin bahuu danda'u yaada jedhu isaanumaaf iyyuu galaa waan kaa'eef fakkaata. Yeroo baay'ee filannoon pirezidentummaa fi koree jiraawwachiistuu federeeshinii kubbaa miilaa Itoophiyaa yeroo hundumaa yeroo jiraatu dhimmoonni kontiroovershaal ta'an biraan dhiban yeroo hundumaa akkuma waanuma siyaasa pirezidentii kan siyaasa beekamaa Ameerikaa fi pirezidentiin yoo filannoon pirezidentii yeroo gaggeeffamu bara darbee yaadattoo ta'ee fi Joo Baayidanii fi Doonaald Tiraamp gidduu isa dura immoo akkasuma yoo ilaaltu amma dimokiraatisii fi warra riippaabilikaanii gidduu garaagarummaa jiru yeroo isaan wal morman maal yoo ilaaltu isuma fakkaata garuu wanta hojjetamu qabatamaatti wanta hojjetamu dhamaatti argachuu kan qabu malee filannoof qofa wal muddaan taasifamu bakkitti sana qabachuuf pirezidentii ta'uuf aangoo sana qofaaf kaasaanitti achi qabachuuf irratti wal caccabsan waan akka fiigichaa wayii walitti uummanni walitti baay'ate wal caccabsee aangoo sana yookiin immoo taa'umsa sana qabachuuf waan fiigan fakkaata guutummaan guututti waan achi jiru kana yookiin immoo rakkina achi jiruu fi itti gaafatamummaa achi jiru irra guutummaan guututti adda baafatanii waan beekan hin fakkaatan aangoo sana qofaatiif waan fiigaa
jiran fakkaatu turan guutummaa. Egaa obbo Isaayyaas jiran termii lammaffaa filatamanii kan jiran kanaan dura obbo Isaayyaas jiraa dura waggoottan arfan turan pirezidaantii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa ta'uun tajaajilaa kan turan obbo Junadiin Baashaa turan isa dura Sahaluu Gabrawald isa dura Dooktar Ashabbir turan yoo ilaaltama termii tokko qofaadha yeroo baay'ee kan turan amma garuu xamaamnamanii amantummaan hojiin isaan hojjetan gaarii waan tureef inumaayyuu waan isaan jedhan keessaa tokko waan ani natti tole yoo jiraate gariin biyyaalessa Itoophiyaa akkatti baqataa ta'ee biyyoota garaa garaatti taphachuun isaa anaaniyyuu nan gammachiifne anumtiyyuu gariin biyyaalessa Itoophiyaa dhufee biyya isaa keessatti yoo taphate gammachuu guddaatu natti dhaga'ama jedhanii kaasaa turan garuu miidiyaaleen garaa garaa akka rakkoon yeroo darbe qophii keenya ji'oota lama dura natti fakkaata ati kaaftee turte dhimmi rakkina istaadiyeemii waliin wal qabatu Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa waliin akka waliin qabanne kaaftee turte garuu miidiyaaleen garaa garaa yeroo baay'ee irra deddeebiitiin irra kan isaan kaasaa jiran rakkoo obbo Isaayyaas jiraa akka ta'e Federeeshinii gariin biyyaalessa Itoophiyaa keessaa ba'ee biyyoota garaa garaa irratti istaadiyeemiiwwan garaa garaa irra deemee naanna'ee taphachuun isaa rakkoo isaanii akka ta'ettidha kan isaan fudhatanii kaasaa turan garuu obbo Isaayyaas jiraa anumtiyyuu nan barbaada anumtiyyuu nan fedha anumtiyyuu kana eeguun natti ulfaateera ammaan kana garuu ergan filameenas qaama mootummaan ilaallatu waliin taane keessuma istaadiyeemii intarnaashinaala Baahar Daar wantoonni inni barbaachisan waan fiifaan jedhe sun waan kaaf jedhe sun guutuuf wantoota xiqqoo qofaadha waan isa barbaachisu waan ta'eef isaan kana qaamolee mootummaan ilaallatu waliin taane rakkoo kana furrii gariin biyyaalessa Itoophiyaa as deebi'ee biyya keenya irratti akka taphatu furrii guutummaan guutuutti dafnee hojiiwwan ammaan kaafne itti seenna jechuun yaan isaan dubbatan yaada baay'ee nama gammachiisu ture jechuun ni danda'ama. Wanta humna kootii ol ta'e ani durumaayyuu waadaan galu akka namni na filatuuf over ambitious ta'ee waan hin taane amma callistee wantoota namaaf waadaa seentu jedhamti pseudo motivation waan jedhamu akkuma daa'imaatti callistee nama goomsuuf wanta godhamu namoonni kaadhimamtoonni isa wajjin turan Malaaku Fantaanis tokkicha Alamaayyoonis waan isa waadaa galaa turan baay'ee isaanii Itoophiyaa keessatti miti Awurooppaatti waan ta'an danda'amati baay'ee isaa. So amma isaan garuu sadarkaa nuti irra jirru waan hin galleef fakkaata. Waadaa galuu fi hojii gochuun immoo garaagartummaa guddaa qabaata. Amma isaan garuu waan isaan jedhan ani waanan danda'u qofa hojjedha waanan danda'u qofa waadaan gala waan jiru kaasanii keessumaa erga filatamanii booda waan kaasuu qaban waan hojjechuu qaban kan isaan kaasaa duran filannoo dura waan isaan kaasuu qaban kun filannoo irratti na filadhaa jedhee waanan waadaa isinii galuu miti soban jaalladhu sababni isaas gochuu waan hin dandeenye kana isinii gochuu hin danda'u jedhanii garuu erga filatamaniinas pirees konfereensii isaan irratti gaggeessan irratti wantoota gurguddaa kaasaa turan kanaan dura kan kaasuu qaban faallaa dorgomtoota isaanii walii wal qabdee ilaalte. haa ta'u malee hojiin isaan hojjetan gara fuulduraattis walumaa waan laallu ta'a. Waan fedheefuu obbo Isaayyaas jiraan yeroo lammaffaaf pirezidaantii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa ta'uun filatamanii kan jiran waggaa 4 itti aanuuf federeeshinii kana pirezidaantummaatiin kan tuffan ta'a. Carraa gaarii hawwiniifti kan jiru kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB hordofaa kan jirtan qophii ispoortii FIB'ti dhimma ispoortii biyya keessaa biyya alaa kaasnee irratti marii taasisaa kan jiru turtii booda yeroo itti deemnu gara dhimmoota bahar gamaa arganitti kan ceenu ta'a. Nu waliin turan affeeraa keenya. Sportiin FIB akka tuffetti kan jiru kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB dhimmoota bahar gamaa arganitti yeroo ceenu Premier Leaguein Ingiliz bara dorgommii kana torban faffasaatiin dhuma torban kanaatiin gaggeeffameeti kan ture. Arsenal injifateeti kan jiru. Manchester United yeroo lammaffaaf walitti aansuun injifateeti kan jiru. Manchester Cityin Etihad irratti wal'aansoo qabameeti kan ture. Crystal Palace galchii 2-2tiin dursaa ture. Booda irraa ka'uun galchii 4-2 injifataniiti kan jiran. Liverpool galchii roobseeti kan jiru galchii 9-2tiin Bournemouth injifateeti kan jiru Bobby Firminoon kubbaawwan gara galchiitti geeddaraman 3 mijeessee kennu kubbaa lama immoo galchiitti geeddareeti kan jiru Mohamed Salah galchii lakkoofsisne La Ligaattis dhimmoonni kaasnee ilaaluu jira ashu Premier Leaguein egaa haala ho'aatiin tuffeeti kan jiru Arsenal taphoota 4 jalqabaa injifachuun winning rate isaa dhibbentaa 100tiin itti fufeeti kan jiru ilaalte taphoota 4 jalqabaa kan injifate yeroo xumuraaf Arsenal bara dorgommii 2003-2004 akkasumas bara dorgommii 2004-2005 bara dorgommii 2004-2005 taphoota 4 jalqabaa injifateeti kan jiru yeroo baricha Arsenal shaampiyoonii ture baricha Chelsea ture shaampiyoonii kan ture Jose Mourinhotiin turtii waggaa 50 booda Chelsea shaampiyoonii ta'eeti kan ture bara 2003-2004 immoo Arsenal bara invincible ture jechaadha Thierry Daniel Henry Freddie Ljungberg
Dolberg, Dennis Bergkamp, Patrick Vieira fa taphattoota kanaatiin durfama. Taphoota jalqabaa baninsaa jalqabaa afur liigichaan injifateeti kan ture. Gaddas egaa boodarraa ka'uutiin xiqqoo ishee qorameeti kan ture. Mitrovic galchii lakkoofsiin Gabriel Magalhaes fi dursaan taphattoota Arsenaal Martin Odegaard galchii lakkoofsaniin Arsenaal injifannootiin tuffeeti kan jiru. Mee waa'ee kana kaasnee itti hafu. Arsenaal taphoota jalqabaa arfan injifatee ture. Arsenaal bara darbii sa'aatii kana haasoftuu fi Arsenaal bara kana sa'aatii kana haasoftu garaagarummaa qaba. Bara kana onza teebilii irra taa'eeti bara darbii garuu butamii irra ture 20ffaarraa amma tokkoffaadha. Garaagarummaan isaan gidduu jiru yoo kaaftee ilaalte Mikel Arteetaan hojiiwwan gurguddaa akka isaan hojjetan kaasuu danda'a. Ofuma isaanii garaagarummaa waggaa tokko keessatti jechuun ni danda'ama. Gara taphaatti yeroo deebinu Arsenaal tapha kaleessa gadda kanarratti xiqqoo waan qormaata cimaa yoo jechuudha waan diree qormaata argee ture jechuun ni danda'ama. Galchii jalqabaa irratti Mitrovic irratti lakkoofseetiin Mitrovic taphicha daawwattee tuutee fi fuulaan baay'ee qoraa ture Arsenaal dhugaa dubbachuuf taanaan Mitrovic galchiin lakkoofseeyyuu Gabriel Magalhaesiitiin pirees gochuu dhibbaatti gochuu dogoggora kan uumuuf isumatu akka inni dogoggora sana uumu kan taasise taphata kana ture. Ramsdalees waan baay'ee keessaa isaan baraaraa ture malee laayyoon ture fuulaan jalqaba kanaatti kaaftee Liverpool faana qabxii gatee Liverpooliin qabxii gachiiseeti kan ture. Yoo ilaalte fuulaan bara kana Fulham erga ol dhufeetinas Mitrovic faa ga'umsa olaanaa irratti kan argaman. Sana qofaa osoo hin taane taphattoonni kan Jones yoo kaaftee ilaalte taphattoota ga'umsa olaanaa irratti argamedha. Haa ta'u garuu Arsenaal tapha gaddaa irratti yoo ilaalte gara dirree wantoota dirree irratti ta'an irratti yoo ilaalte Mitrovic faa Fulham guutummaan guutuutti Arsenaaliin qormaata Arsenaal eegu yookiin immoo qormaata guddaa Arsenaal mudatedha jechuun hin danda'amu. Kanaan ala olitti qormaanni Arsenaal isaan mudatan ganaa kilaboota kanarraatiin isaan mudata yaada jedhu waan hin qabuuf garuu Arsenaal yoo ilaalte taphateetiin 4-2-3-1 gara qabatee gara dirreetti ture kan inni seene kun immoo tapha bara darbii waliin wal fakkaata ture dirree keessatti waan agarsiisaa ture. Inumaayyuu akka bara darbii Martin Odegaardii fi Bukaayoo Saakaan tapha irratti ol ba'anii mul'atanidha jechuun ni danda'ama ture. Bara taphoota sadan darban irratti taphattoonni kun haala bara darbiitiin irra deddeebiitiin akka bara darbiitti mul'achaa hin turre. Sababni isaan bara darbii kaasaa turre immoo akkuma qophii keenya kanaan dura irratti kaasaa turre argamuu Zinchenko ture. Sababni argamuu Zinchenko tokko inni jalqaba overlap yookiin immoo akka full backitti overlap yookiin underlap godhee taphattoota kanarratti taphni isaan taphatan tapha bara gaddaa sana faana waliin fakkaatu ture. Haa ta'u garuu Zinchenkoon gara gidduutti seenee faallaa kana taphataan gara gidduu sababni taphni jijjiiramee fi inni jalqabaa jedheen nan sii kaasaa jiru keezii taphataan taphni itti jijjiiramee fi inni jalqabaa Zinchenkoon gara dirreetti seenuu fi dirreerraa dhabamuu isaatiin inni jedhe yaada kaasuu barbaade. Yoo kaaftee ilaalte tapha gaddaatiin overlap gochaa turan taphattoonni qarqararra jiran inumaa yoo Kieran Tierney gara fuulduraatti deemee kubbaawwan cross gochuuf yaalii taasisaa ture. Garuu osoo Zinchenkotu gara dirree keessa jira ta'ee faallaa kana Zinchenkoon gara gidduutti seenuutiin Granit Xhaka gara fuulduraatti deemee hirmaannaan kubbaa kanaa gara lamatti ture kan diriifti ta'u. Tokko karaa Xhakaan jiruu fi tokko immoo karaa Martin Odegaard jiru. Martin Odegaard kallattiitiin eenyuutiin argata Saakaatii waan argatuuf diriifti ta'a ture. Amma garuu kubbaawwan kallattiitiin overlap waan gochaa turaniitiif kallattiitiin kubbaan taphattoota saada gidduurraa argamtu Martin Odegaard ture kan isheen argattu. Martin Odegaard immoo amaluma isaa keessatti yeroo taphatu dirree keessa gara harka mirgaatti caalmaa fudhateetti kan taphatu. Gara harka mirgaarra yoo ilaalte immoo Arsenaal keessa eenyu taphachaa jira yeroo baay'ee Bukaayoo Saakaadha kan hiriiru. Forward striker karaa harka mirgaa ta'e. Kanaaf tapha gaddaa irratti kallattiitiin kubbaawwan taphattoota sarara gidduu irraatti gadhiifaman akka kanaan dura Xhakaan gara fuulduraatti offensive more offensive ta'e waan deemaa hin turreef kubbaawwan argatan taphattoota sarara gidduu irraatti eenyuutu argachaa turanii Martin Odegaard ture. Martin Odegaard immoo kallattiin eenyu faanaadha kan inni link up uumuuf yeroo baay'ee isaan mijatu Bukaayoo Saakaa ture. Kanaan taphoota darban sadii irratti taphoota haaraa yookiin immoo taphoota biraa nutti agarsiiseera jechuun ni danda'ama ture Arsenaal. Kieran Tierney qofa miti kaleessa eeggaddaa Martin Odegaard Alexander Zinchenkooti alatti sarara gidduu irratti Thomas Partey tajaajila Thomas Partey argannee ture Arsenaal eeggadda bakka isaa Mohamed Elneny ture. Granit Xhaka waliin qindoomuun sarara gidduu irratti taphachaa kan ture. Granit Xhakaanis taphataa kana bara kana jijjiirame jechuun danda'ama. Kanaan dura yeroo baay'ee faawulii yeroo faawul hojjetu dirree keessatti aarsaan barbaachisne kilaba isaa yeroo kaffalsuuf akka ture kan beeknu. Amma garuu eeggadda haa ta'u isaa guddatu isaa yaratus Arsenaal qabxii sadii qabatee beekti.
inni waa tokko nama naan Jaakan bara kana Arsenal balaaf saaxilaa hin jiru yaada jedhu irratti waan ani kaasuu jiraate tokko Arsenal yeroo gara dirriisinii taphatu tokko gara sarda attacking irrattidha kan argamu harka caalaa Granit Jaakan bara kana yoo kaafte ilaalte. Kubbaawwan dheerosaa kanaan dura akkuma beeknu Leverkusen keessattis gaarii turani eengaddas wantuma sana irratti mul'achaa ture Jaakan bara kana yoo miidhamu baateef yeroo gaarii garuu kan ani kaasuu barbaade sarda attacking irratti waan jiruuf sarda attacking sana irratti yeroo baay'ee waan argamuuf carraanni gara duubaatti deebi'ee kubbaan isaa harkaatii miliqee taphattoota sana irratti kallattiin faawulii hojjetu xiqqaadha. Sababni isaa taphattoonni sarara gidduu irratti waan jiraniif yeroo baay'ee balleessaawwan kanarraati of qusata. Garuu akka kana bara darbii yookaan gara dirrii qixa lamaanitti yookiin gidduutti siqee defensive midfielder irra taphata yeroo ta'e kubbaa taphattoonni biraa yoo miliqan yoo ba'an kallattiin taphattoota sarara duubaa waan argataniif kilaba sana balaaf uumuu danda'u waan jedhu sanaaf dafee decision making isaa faawulii ture Arsenal. Granit Jaakan garuu bara kana offensively waan gara fuulduraatti siqee taphatuuf xiqqoo kanarraati waan of qusate fakkaata. Southampton seentimeetrii irratti Manchester United keessummeessuun galchi tokko duwwaan injifatamee kan jiru. Bruno Fernandes galchi injifannoo Manchester United boqonnaa booda daqiiqaa 55 fa'aatiin fakkaata lakkoofsiiti kan ture. Galchiin Bruno Fernandes lakkoofsiif mijeessee kan kenne Diego Dalot ture yaadattooteef Fernandes bara 2020 ture gara Manchester United kan dhufe jijjiirraa amajjiitiin almost waggaa sadaffaaf deemaa kan jiru taphataan kun erga gara Manchester United dhufeeti asitti erga gara Premier Leaguetti dhufeeti asitti taphataan kun taphattoota afur qofaadha baay'ina galchiiwwan hedduu lakkoofsuu liigichaan kan caalan Mohamed Salah galchii 54 Harry Kane galchii 49 Son Heung-min galchii 45 Bruno Fernandes galchii 37 faasaa Premier Leaguetti lakkoofseeti kan jiru. Kanaanis taphataan kun Manchester United keessatti free role yookiin immoo gaheen walaba ta'ee dirree keessatti kallattii barbaade drift gochaa sosocho'aa akka taphatu yeroo kennamuu fi United hammam tajaajiluu akka danda'u kanaan dura yeroo Ole Gunnar Solskjaer Manchester United leenjisaa ture agarsiisaati kan ture. Kanaa jalatti taphataan kun Cristiano Ronaldo dirree keessa yeroo jiru immoo hammam akka hidhamu sochiiwwan isaa hammam limited akka ta'an hammam akka daangeffamu arginiiti kan ture. Harry Maguire dursaan taphattoota Manchester United dheengaddatee jijjiirraa ta'eeti kan ture. Yeroo lammaffaaf walitti aansuun Lisandro Martinez ammas taphataa bara kana Ajax irraa malatee fatan hojjaan isaa gabaabaadha garuu kubbaawwan qilleensa irra argaman irratti ammas caalmaa irratti fudhatamu dafeet of course elevationiin kubbaa itti dhufee sun murteessaadha garuu at least taphataan garee faallaa dirree saanduqa peenaaltii keessatti kubbaa qilleensa irra dhufe sana akka qixa barbaadamu kan itti fayyadamneef taphataan sun comfortable kan taaneef yeroo baay'ee yeroon conditionii taphataa sana uncomfortable gochuu yookiin immoo taphataa sanaaf akka mijanne gochuu kanaa ta'etti immoo ofiisaas yeroo lutaalu gaariidha. Qilleensa irra yeroo ka'u xiqqoo taphattoota kaanirra fageenya qaba jechuun garaagarummaa miilla isaa fi lafa gidduu jiraatu taphattoota kaan walii wal qabdee yoo kaaftee ilaalte garaagarummaa guddaa qaba taphataan kun xiqqoo gabaabaa ta'u malee amma tokko ol ka'ee carraan inni kubbaa sana injifachuuf qabu olaanaadha jechuudha. Raafaa Baaraan waliin ture kan qindoomee Tiiler Maalasiiyaanis yeroo ajaa'ibaadha kan dabarse irratti isaa qarqara bitaarratti Luke Shawuf yaaddoo waan ta'eef fakkaata uummaaniyyuu Diego Daloon Aro Wan-Bissakaatiin raanfachiisee kan jiru. Wan-Bissakaan yaadattootiif paawundii miiliyoona 50tti ba'uun Crystal Palace irraa waggaa lama dura ture gara Manchester United kan dhufe amma Dalootti fayyadamaati kan jiru. Garuu yoo ilaalte amma Ten Hag taaktika sanaan dura ittiin Ajax keessatti isaan beeknuti Manchester United keessatti guutummaa guutuutti hojiirra oolchaa jiran replicate gochaa jiran maaliif jalqaba kilabni kun falaasama sanaan waa waliin beekneef yeroon coomsaa isaan gaafata. Amma yoo ilaalte David De Gea dubarraan kubbaa qilleensa yeroo qilla'uuf argita. Ajax kan beeknu garuu kan Riigaa isaanii ta'uun isaan tajaajila kan ture Andree Onana ture. Onanaan dubarraan taphattoota sirriitti isaa waliin kubbaa lafa qabate on the floor irra deebiitiin bakka trainingitti mul'achaati kan ture. Lafa qabsiisaa kubbaa qilleensa irra hin ergina waan jedhu isaan dubbatan fa'aa argita. Falaasama sana Pep Guardiolaan fa'aatiin beekaman sana dubarraan build up gochuuf amma Martin Dubraak fa'aa Newcastle irraa mallatteessifachuuf jechaa kan jiran kwaalitii kanaatiin gama kanaa yoo ilaalte David De Gea irra fooyya'aa fakkaata. Manchester kan dogoggore jedhee tilmaamu yoo jiraate Dean Anderson hin gadhiisu isaati yaada jedhuun qaban ture. Dean Anderson iyyuu kaasee ture interview godheetiin osoo gara dirree seenee irra ta'ee osoo gara dirree shaakalaa deemee shaakalli irratti Erik ten Hag na argee irra ta'ee guutummaan guutuutti akka nan gadhiifne nan beeka ture yaada jedhu kaasee ture taphataan kun. Inumaayyuu kaleessa peenaalitii qabii ture taphataan kun qabdee ilaalte walumaa galatti peenaaliitiiwwan kun 4 dhiyeenya kana. Kaasuuf waa'ee isaa dhumarratti waa'ee Tottenham waliin tapha kaleessa Nottingham Forest taasisee ture waa'ee isaa kaasuun keenya nafu Brentford Everton waliin galchi tokkoof tokkoon qixa ture kan ba'an ammas Frank Lampard dhiibbaa keessa waan seenan fakkaata.
Brighton Hove Albion Amex irratti Leeds United keessummeessuun galchi tokkoof duwwaatiin injifatee kan jiru bara kana hin danda'amne qabxii isaanii 10 gaachuun sadarkaa arfaffaa ta'anii kan jiran Arsenal, Manchester City fi Tottenham qofa isaan caala. Chelsea Stamford Bridge irratti tarii tapha cimaa torban kana jechuu dandeenya. Leicester City garee Brendan Rodgers keessummeessuun galchi 2-1 injifatee kan jiru. Galchiiwwan lamaan jalqabaa sana otoo lakkoofsiin dura Chelsea taphataa tokko Conor Gallagher kaardii diimaatiin dirree keessa dhabanii kan turan. Sana booda gara Raheem Sterling galchiiwwan lamaan lakkoofsiitti kan jiru. Sterling galchii Chelsea fi lakkoofsa wajjin wal qabate taphataa sadaffaa Chelsea fis Manchester City fis Liverpool fis galchi lakkoofsiitti kan jiru. Kanaan dura Nicola Anelka yaadannaa Manchester City keessattis Liverpool keessattis Chelsea fis taphateetti kan ture. Kanaaf irratti immoo Daniel Sturridge seenaa kana qodatee kan jiru galchi lama. Nama kubbaa tokko kan reegaa Leicester City jalaa qolate malee haatriikii hojjechuuf carraa qaba ture. Harvey Barnes galchi injifannoo jalaa isaaniin baraare. Chelsea irratti waan tokko dabaluuf jecha Chelsea taphoota lamaan darban kanarratti taphoota lama dirree keessatti kan nabee jiru amala walii wal qabatee yookiin immoo balleessaa raawwatan waliin torbii darbe Koulibaly dhabeetu kan jiru ammoo Conor Gallagherin dhabeetu kan jiru. Numaayyuu tapha kanarratti baay'ee taphataa kana dhabee gara dirree keessatti daqiiqaawwan dheeraadha kan ture haa ta'u malee galchiiwwan lakkaa'amniyyuu sanaan booda erga taphataan kun dirree gadhiisee baheetiin as galchiiwwan lamaan Raheem Sterling biraa argateetiin qabxii 3 injifatee fudhatee bahuu danda'eera. Amma wanta oduun haaraa Chelsea wajjin wal qabatee jiru tokko dhibbitti bakana taphataa sararratti Leicester City dheengadda kaasnee ture sagantaa keenya irratti pre-match talk show keenya irratti Wesley Fofanaan Leicester City irraatii gara Chelseaatti deemuuf barbaada fedhii qaba ture. Sababa kanaafidha shaakala hojjechaan ture. Wesley Fofana darbii jedhameeti kan ture. Fofanaan Chelsea waliin paawundii miliyoona 75 boodarra performaansii taphatichaa ilaalamee maallaqa dabalamuutiin walii galtee irra ga'aniiti kan jiran. Mee torban yerootti aanu immoo Koulibaly waliin taphataa kan arguu dandeenya yookiin Thiago Silva waliin qindoomanii arguu dandeenya. Galchiiwwan baaksirii waan fayyadamaniif bakka James fayyadamaa jiru. Baaksirii keessatti James tajaajila kanaan dura irraa argatan yoo ilaalte wing back irratti taphatee gara fuulduraatti seenee kubbaawwan assist gochuu yookiin gara galchiitti jijjiiruudhaan kan beekamu haa ta'u malee ammaan kana baaksirii irratti waan fayyadamaniif baaksirii Koulibaly fi Thiago Silva waliin walitti hidhinsa uumee duuba sana irratti waan hafuuf tajaajilni kanaan dura kennaa ture irraatii guutummaan guutuutti dhabameeti kan jiru. Kanaaf taphataa kana bakka isaa fayyadamaa taphataa kana bakka isaatti wing backitti deebisuu danda'u yaadni jedhamuun jiraata. Sababni isaa tokko Cesar Azpilicueta irra bara kana amantaa waan qabaniif fakkaatan. Cesar Azpilicueta osoo jiruutidha taphataa kana bakka isaa malee kan taphachiisaa jira waan ta'eef tarii ga'umsa agarsiisu waliin wal qabatee taphataan kun baaksirii Chelsea fayyadamuu keessa galee carraan taphachuuf qabu olaanaadha jettee kaasu. Liverpool Bournemouth irratti yandoo galchii roobseeti kan jiru galchii 9 duwwaatiin injifateeti kan jiru. Bobby Firmino galchii 2 lakkoofseera. Assistii 3 godheeti kan jiru Zagareessaaf. Luis Diaz galchii 2 lakkoofseera. Virgil van Dijk, Trent Alexander-Arnold taphataan galchii lakkoofsine Mohamed Salah qofaadha. Mohamed Salah galchii lakkoofsine assistis yookiin immoo hiriyoota isaafis dabarsee kubbaan inni kennee jiru. Galchiiwwan 9 lakkaawaman keessaa Mohamed Salah galchii lakkoofsi yookiin assistiin godhe jechuun waan bitaa namatti galu fakkaata. Inumaayyuu galchiiwwan lakkoofsi irratti yeroo baay'ee Liverpool galchii irra jennaan Mohamed Salah persentiin inni galchii yoo xiqqaate persentii 60 carraan inni ta'u qabu ture haa ta'u malee galchiiwwan 9 keessaatii tokko dhabu jechuun xiqqoo. Bobby Firmino galchii 100ffaasaa Liverpool fi lakkoofseeti kan jiru. Taphataan ganna 30 kun egaa bara kana kontiraatiin Liverpool waliin qabu goolawame dhameeti kan jiru. Darwin Nunes adabbii waan qabuuf tarii torban kanaatiin tapha darbii Merseyside gaafa yondo gurbaadheef gaafa sanbata xiqqaanatti fakkaata Liverpool fi Everton taphisaa waliin taasisan jira. Taphicha irratti deebi'uu danda'a adabbii isaa fixate. Kanaaf irratti Diogo Jota miidhamaan dhabaniiti kan jiran. Performaansii amma agarsiise kanaatiin tarii taphataan irratti kan agarsiisote Darwin Nunes isaattis deebi'ee mataa dhukkubsuu danda'a. Ga'umsa Manchester irratti agarsiise walii wal bukkee qabdee ilaalte waaqaaf lafa jechuun ni danda'a. Manchester United irratti ga'umsa gad aanaa agarsiisee ture. Tapha Manchester United torbee darbee irratti waliin taasisan irratti haa ta'u malee faallaa kana tapha kana irratti immoo ga'umsa olaanaadha kan agarsiisaa ture. Numaayyuu deeggartoota biraatii xiqqoo sagaliin mufii isaan isa qaqqabee ture haa ta'u malee tapha kanaatiif waan isaan gaaffii isaaniif deebise fakkaata. Selection Daa'ilamaan leenjisaa Liverpool Jurgen Klopp mudachuu danda'a miti kan jiru. Manchester City Crystal Palace harkatti akkuma amaleeffatame qorameeti kan ture garuu injifateeti kan jiru. Erling Braut Haaland galchiiwwan 3 lakkoofsuun haatriikii jalqabaasaa Manchester City hojjeteeti kan jiru. Baay'ina galchiiwwan Premier Leagueetiin bara kana lakkoofsis 6tiin gaateeti kan jiru. Sadarkaa tokkoffaarrateeti kan jiru. Kanaan dura seenaa kana kan hojjete Sergio Aguero ture. Vicente Calderon irraatii gara Manchester Citytti yeroo dhufe taphataa Atletico Madrid ture yaadata. Tapha jalqabaa 4 irratti
Premier Leaguetiin galchii lakkoofseeti kan ture. Seenaa kana qoodateeti kan jiru Erling Braut Haaland Crystal Palace daqiiqaawwan jalqabaa irratti galchii 2 lakkoofsuun Manchester City maal ta'e bara boqonnaa dura Palace foobiyaa bara ilaalte tapha dhaqaa galaatiin galchii kan gachisiise Crystal Palace ture. Ammas gara dirreetti deebi'anii tapha boqonnaa duraatiin galchii 2-0tiin dursaa boqonnaa yeroo ba'an guutummaan guututti bakka Manchester City waan rakkatu fakkaata ture. Garuu yeroo gara boqonnaa irratti gara dirreetti deebi'an Manchester City biraadha ture kan argame. Yoo kaaftee ilaaltee Bernardo Silvaan taphataa biraadha ture taphataan kun taphataa gara Barcelonaatti ni imala yookiin immoo gara Paris Saint-Germain ni imala jedhamaa ture haa ta'u garuu Manchester City keessa akka ture murtaa'eeti kan jiru akkam akka isaan faayidaa ture beekamaadha. Erling Haaland faallaa kana yoo ilaalte kubbaawwan 16 ture kan tuqe kubbaawwan 16 tuqe keessaatti kubbaawwan 7 shuutii kallatteetiin gara galchitti kan taasise gara galchitti kan taasise keessaa galchi 3 lakkoofseera. Wanti barbaadamu galchi qofaadha miti. Taphataa kanarraa durumayyuu kan isaan barbaadan galchii barbaadaniiti kan turan garuu Bernardo Silvaan lakkoofsa tokko ni yaadachiise baay'ina galchii fi assistiiwwan isaa 100 gaateeti kan jiru kan nama ajaa'ibu immoo tapha 256 qofaadha Manchester City kan taphate galchiiwwan lakkoofsa 50 assistiiwwan isaa 50 ture. Kaleessa sa'aatii 10 irraa kaasuun Aston Villa fi West Ham Villa Park irratti taphni isaa waliin taasisan injifannoo warra keessummoota West Ham injifannoo jalqabaa 9 kan jiru warra dorgommii kanaatiin taphoota 3 jalqabaa injifateeti kan ture. Kaleessa yeroo jalqabaaf David Moyesiin durfamaa galchii Pablo Fornal lakkoofseen injifateeti kan jiru. Steven Gerrard irratti dhiibbaa namaateeti kan jiru. Deeggartoonni numaayyuu gara taaneleetti gara keessaatti gara kutaa uffannaatti yeroo deemu mormii irratti dhageessanii kan turan. Wolverhampton Wanderers fi Newcastle taphni isaa waliin taasisan galchii 1-1tiin ture kan goolabame. Nottingham Forest Tottenhamin keessummeessuun galchii 2-2 injifateeti kan jiru. Harry Kane galchiiwwan lamaanuu lakkoofseeti kan ture. Penaaltii tokko immoo qisaaseeti kan ture. Dean Henderson jalaa qoleeti kan ture. Dean Henderson penaaltiiwwan 5 as irratti gara isaatti yaalame keessaa 3 qolachuun tokko hit baar yookiin immoo dagaleen afkaruu jalaa tuqeeti kan ture. Tokko qofaadha kan keessummeessee taphataan kun akkuma silessi kaasuuf yaalii taasiste ga'umsa ajaa'ibaa agarsiisaa kan Tottenham gara sadarkaa sadaffaatti ol dhufeeti kan jiru. La Ligaatiin kaleessa taasifamee ture. Espaaniyool Real Madridin keessummeessuun galchii 3-1tiin injifatameeti kan jiru. Karim Benzemaan galchii lakkoofsila Vinicius Junior galchii tokko galchiitiin dursa qabatan kubbaa Aurelien Chouameni mijeesse kennee lakkoofseeti kan ture. Barcelonaan kaleessa galchii 4-2tiin Real Valladolidiin injifateeti kan jiru. Robert Lewandowskiin galchiiwwan 2 lakkoofseeti kan jiru. Baay'ina galchiiwwan La Ligaatiin lakkoofse 4 gaateeti kan jiru. Taphataan kun ga'umsa ajaa'ibaa agarsiisaatti dhufeeti kan jiru. Liigii jijjiiruu malee eenyummaa isaan jijjiiruu. Asirratti waan tokko waan kaasee yoo jiraate taphattoonni qarqara fuulduraa taphattoonni qarqara fuulduraa kanaan dura Ousmane Dembélé fi Rafinhaan bakka tokko ture kan taphachaa turan amma Ousmane Dembélé gara harka mirgaa bitaatti naanneseetti kan gara dirreetti seenisee ture. Taphattoonni kun Ousmane Dembéleen assistii wal lama taasiseeti kan ture. Rafinhaan assistii tokko Lewandowskiin galchii 2 galchaniiti kan isaan jiran. Waan fedheef Barcelonaanis injifannootti feeti kan jiru har'a galgala Mestaayaatti irratti Valeensiyaan Atletico Madrid waliin taasisan ni eegama. Kabajamtoota daawwattoota televezyiinii FIB hordofaa kan turtan qophii ispoortii FIB keenya ture. Dhimma ispoortii biyya keessaaf biyya alaa xiyyeeffannoo barbaadan irratti kaasnee marii taasisaa kan ture. Istuudiyoo keessa kan si waliin ture ani jireenyaa dinqisaa fashannaa fi darjii ogeeyyii kaameraa keenya Oliyaad Badhaasaa fi Roobsan Dajanee waliin ta'uun turtii taasisneeti kan ture. Yeroo ta'an dhimmoota biroo qabannee walitti deemutti nagaan tura. Horaa bulaa deebana.